Tokkummaan abbootii gadaa Oromoo dhaabbilee siyaasaa Oromoo nagaaf tokkummaaf mari'achiisuu jira. Namoota abbaa gadaa tokkummaa abbootii gadaa Oromootii fi abbaa gadaa Tuulamaa Bayyanaa Sanbatoo dubbise. Abbaa gadaa Bayyanaa, tokkummaan abboota gadaa dhimma nagaaf araaraarratti sochii jalqabeera ka jedhudha ka dhagahamaa jiru. Maaltu kanaaf sin kakaase? Akkuma beekamu sochiin amma Oromoon keessa waggaa dheeraadha. Waggaa 100 Oromoon abbaa biyyummaatti affalmataa ture. Ammaa nuti qabsoon hin calqabe. Haa ta'u malee Oromoon yeroo hunda qabsoo calqabeef daarii ga'uu dadhaba. Eeguma ol ba'ee. Kanaaf ga'ama yeroo ammaa kana qabsoon Oromoo ilmaan Oromoo dargaggeewwan lafaa ol yaatu kuun alatti kuun keessatti dhume amma abbaa biyyummaatti Oromoon calqabee yeroo ammaa kana haara gaarii irra gahaa jira. Amma calqabbiin isaa Oromoo kana abbaa biyyummaa isaa beekuudha ammoo wal ta'uun sarreera tokkummaa isaa cimsuun sarreera kan addaa faca'e kun walitti dhufuun sarreera inneet. Duruu Oromoon tokkummaa hin qabaan sirni nafxanyaa addaa waan kukkuteef. Amma immoo amma carraa amma arganne kana tokkummoo see deemuun dirqama qabaa. Kanaafummaa tokkumse siyaasa adda addaa oduun ta'in gadaadha gadaanan Oromooti. Gadaan kun immoo siyaasa abbaa fe'e keessa kana dandeeggaraa sannanni ofirraa darba jedhee to'an deemumuti. Oromoon garamuu namatti kennitu bineensa alaatu tokkummaa laaleetti mukaan ilma namaa dhiisii saba keenya dhiisii. Kanaaf dirqama san ba'uudha. Oromooti gadaa tokkummaa kun keessa galee warra alaa dhufeef keessa jiru kana warra mootimmoo wal muufate araarsudha inni keessa galee. Kan nagaaf araara buusuu kanatti hirmaataa jiru abbootuma gadaati immoo maanguddootas beektotas Oromoo keessatti dabaltanii socho'aa jirtu. Amma beektotas maanguddootas itti daballaa yaa ta'u malee mataa walitti qabaa jirunuma. Gaafii gaggaafachaa jirra malee dhumarra hin geenye maaliif hunduu keessa galee beektonni keessa hayyoonni keessa galanii. Fuulduraa hundaa dudubbisne booda immoo hayyoota walitti galchinee maa irratti walii gallaan jiru sana araara buusnaa jechaadha. Amma sadarkaa maalii irra jirtu maal jalqabdanii jirtu amma? Amma namoonni alaa galanii siyaasa adda addaati nan biyyaa deemanii amma biyyatti galaa jiranii isaan dubbisaa jirra. Giyoonittis Anjiralaal Hayiluu Gamshuu dubbisne isaan walii galanumaa rakkoon hin jiru. Gadaan nutti kennite waan galeeranii warri gaggalee hundumi. Galma aadaa keessattis yeroo darbee dubbisne an adda addaa'i. Waadaa galanii nu tokko taana tokkummaadhaan deemne jedhanii amma fuuldura hin dubbisne innis aduu kamsii itti qabanne. Kanaafuu isaa walii gallee Oromoo dhoromuudha yoo Oromoon teessoodha deeme walii galuu hin danda'u. Yaa ta'u malee Oromoo cunqursaa jalaa baasu yoo deeman hundu Oromoo kanaaf walii gallee inni isaanirree waa'uma Oromooti malee nu dhuunfaa'u eeggatee abbaa fi daldalatee qotatee nagadatee hin bula jedhanii walii gallee. Kanaafuu tokkummaan keenya cimsuudhaaf amma sirriitti araara buufna jechaadha. Gama mootummaa sirrii itti deema homaa rakkoon hin jiru nuun jechaa jiranii hundaa walii galchinee Oromoo kana akka tokko taanee too deemnu kanarra jirra jechaadha. Hayyoota immoo ganaa dabalan. Dhiheenya kana muummichi ministeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmediif durataan adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa Asmaraatti wal arganii jiroota filatanii araara dubbachuudhaaf walii galanii turanii kana gidduutti immoo. Wallagga lixaa keessatti haala mul'atu laalchisee gama dhaadi'oo yookaan immoo dhaabbata dimookiraatawaa uummata Oromootii fi gama adda bilisummaa Oromootii ibsi wal dhibdee qabu babbahaa jira. Kan akkamitti ilaaltu akkamitti furuudhaaf karoorfattan? Kun egaa ta'uu danda'a. Yaa ta'u malee nu gamaa gamanaa yoo dubbisne araarri dhufa jechaadha. Kanaafuu amma nu wallaallu amma adda bilisummaa Oromootis kanaan dura dubbisne gasuun dura qabannee jirree dhe. Nama hundura geesse yaada saasanoo si ibse yaada saasa fudhatteetoo waa karamitti deemaan jiru sami ittiin deeman amma yaada jararraa irree fudhanne fuundura sagantaa qabannee jechaadha. Kanaafuu yaanni isaanii maali yaanni mootummaa maali akkamitti deemna fuundura akkamitti wanta kana waliisinsiinnee tokko tokko oduun dhiibin akka deemu san amma yaada samirraa fudhachuudhaaf fuundura sagantaa qabanne. Yaada namoota duraanii biyyatti galanii yaada fudhanne yaada isaaniitti irree nu ibsanii abbootiin gadaa waan jette ala uummanni Oromoo waan jedhe qeerroo waan jedhe ala hin deemnu jedhanii. Kanaafuu namni immoo biyya olii homtuu hin jiru biyyumaaf isaanirree kana hunda baraa keessatti gubachaa ba'anii namoonni dhuunfadhaan jiru yaa ta'u malee walii galchuudha. Karoorfannee fuuldura itti deemnaa jechaadha. Jara sanamma fuuldura dubbisna malee sanaan dura dubbisa. Abbaa gada bayyana mee. Yaadi dhaabota siyaasa adda addaa walitti fiduu danda'u maali jettanii yaaddu? Yaadi waliigaltee uumuu danda'u maali jettanii yaaddu akka abboota gadaatti? Akka abboota gadaatti dhugaa dubbachuudha. Oromoon Oromoodha. Oromoon lamaa sadi hin jiru.
Oromo Borana Barrentura, Ilmana Atakat, Aka Abuti Gadati, Oromoni, Alaba Bagada Kabayato, Mane, Alaba Bagadas and Indemuras, and Nazi as the Adada one demus, Inakuma Bagada Tatau, Ammanu, Oromo Tokome, Yovar Badi, Lamatae, Awaldor Gomu, Alasamale. Dorgommi ku daja digda movie dan kudi oromo bakka digda matinjiru bakka yada kenyatit tokomu dirkama oromo gara wal bektu mo bakka lamatti siyasa lamare ho gote ko dorgoma to dorgomde ya jiddu sanitti to ko ul fu baye to kore akal fide mamale bakka ku dalitti demu gun duru oromo an cecer se sir na nastanya nurat utale kana to ko mi sani reira ya ta umale yada namni mana to koke sagiru tiyare wa ayo umel sani in kaba matin re ya den kaba ya to male mana san takka mana to koti tidemu namare ira jennanu kana fu nu oromo da kasat me gadati tbutu bangutu imbulecho ni migana gadati sun murera ya to male amma akabiti wanna kana ikin dem na jen san sirrit gorsa lande gorsa gadati nenezi akatta kademu ya na icharan abba gada tokuma abbota gada oromov abba gada tulama bayena sambatu ipsakana nakennu kesanif guddan singala tomsada ora abula girada simire biyetenye biyena ganu abota tokuma no avido addandu fakazini gari no avido oromo afan tokko garato konano jimbuleta wali mararame anabba kenya kakile kenya an oromo surre ta titiza wakayo no agodu tokuma kenya no achinso haye ora abula debana nagata